bara shakkitootaa jedhamuudhaan barri inni beekamu bara shakkitootni hedduun isaanii mana kiristaanaa keessaa bahuudhaan barumsa shakkii isaanii mana barnootaa keessatti barsiisuudhaaf yaalaa turan yoo ta'u jaarraa afuraffaa jalqabaa yookaan immoo bara 312 kaasee haga walakkeessa jaarraa shanaffaatti yookiin bara 451tti kan jiru jaarraa shakkitootaa yookiin immoo bara shakkitootaa jedhamuudhaan beekama jechaadha. Bara kana keessatti akkuma dura kaasni shakkitootni hedduun ka'aatii turan maleeti namoonni baay'een yookiin immoo hayyoonni baay'een mana kiristaanaa keessaa ka'aatii turan jechaadha. Manneen kiristaanaa mana kiristaanaa keenya keessatti jechaadha manneen barnootaa lamatu jira. Shakkitootni baay'een hayyootni baay'een manneen barnootaa san keessatti baratanii bahanii jiru jechuudha. Jalqaba irratti qulqulluu Maarqosiin manni barnootaa hundeeffame Iskindiriyaatti jechaadha naannoo dhaloota Kiristoosiin booda bara 60tti jechaadha qulqulluu Maarqosiin kan hundeeffame yoo ta'u haalli barnoota kenniinsa isaa jechaadha hiikoo irratti yookaan immoo hiikoo icciitii isaati irratti kan xiyyeeffatu yoo ta'u manni barnoota lammaffaan immoo jaarraa sadaffaa keessa Luuqiyaanoosiin Anxookiyaatti kan hundeeffame fi haalli barnoota kenniinsa isaa hiikoo kallattii irratti kan hundaa'e jechaadha. Manneen barnootaa kun haalli kenniinsa isaanii yookiin immoo haalli hiikoo kitaaba qulqulluudhaaf itti kennanii garaagarummaa qabaachuu isaanii irraa kan ka'e yeroo garaagaraatti walii isaanii qeeqatii turan jechaadha. Keessattuu manni barnoota Anxookiyaa jechaadha kan ishee hundeesse Luuqiyaanoos shakkaa ta'uu isaatirraa kan ka'e shakkitootni baay'een akka achi keessaa maddanii fi ka'umsa ta'ee jira jechuudha. Manneen barnootaa kana lamaanittuyyuu shakkitootni baay'een barataniitoon itti beekas ta'aniiru barumsa kiristaanaas dhagahaniiru amantaa kiristaanummaas itti fudhataniiru jechuudha cuuphamaniiti. Shakkitoota jalqaba irratti mana kiristaanaa jeeqa turan keessa agnoostikoota warreen jedhaman yoo ta'u beekumsatti warreen amananidha jechaadha. Beekumsatti warreen amanan yookiin immoo beekumsatu nama fayyisa jedhanii warreen amananii fi waaqayyoon uumama kana waliin hariiroo hin qabu. Uumama lafa kanarra jiru kanas waaqa gosa lamatu jira ilaalcha jedhu qabanii waaqa gosa lamaan sana keessa waaqa yaraatu uume Yesuus Kiristoos kan dhufe ergamaa ta'e waaqa gaarii biraa ergamee dhufeetoni waaqa yaraa kana jalaati nama fayyisuudhaaf dhufe jedhaniiton barsatii warreen turanidha jechaadha. Shakkitoota baay'eedhaaf barnoonni isaanii bu'uura ta'ee jira jechaadha. Manni kiristaanaa immoo shakkitoota kana mana of keessa qulqulleessuudhaa fi barumsa ishee ifatti adda baastee warra ishee hordofutti himuudhaaf jecha yaa'ilee gurguddaa sadii taasistee jirti. Yaa'iin jalqabaa Niqiyaatti bara 325 taasifame jechaadha. Sababni yaa'ii kanaati mana barnootaa Anxookiyaa keessatti falaasama Luuqiyaanoos barachaatii kan ture Aariyoos waan barumsa isaatiin mana kiristaanaa jeeqadhaaf jechaadha. Aariyoos seenaa isaa gabaabsinee yoo ilaalle kaaba Afrikaa biyya Liibiyaa jedhamtu keessatti naannoo bara 257tti kan dhalatedha jechaadha. Anxookiyaatti mana barnoota Afurawaa kan barate Anxookiyaatti haa baratu malee booda gara Iskindiriyaatti deebi'ee Iskindiriyaa jiraachaa ture jechuudha. Barattoota qulqulluun Phexros wareegaman inni dhufumaa yookiin immoo tafassaamita Samaayitiin jedhamu qabu sadan keessaa sadan yoo jennu tokkoffaan Aariyoosii, lammaffaa Akilaasii, sadaffaa Iskindroos jechuudha. Jara kana sadan keessaati Aariyoos jechaadha nama beekumsa qabu nama waa dubbisuu jaallatu ijji isaa dubbisarraa kan ol hin jenne isaa 24 guutuu kan dubbisu walaloo kan barreessu kitaaballee kan barreessu ture jechaadha. Boodarra kitaaba qulqulluu keessaa macaafa fakkeenyaa boqonnaa 8:22 fudhateetoni elmi uumamaadha yookiin immoo waaqayyo ilmaan uumamaadha jedheetoni barsatii ture jechaadha. Falaasama isaa yookiin shakkii isaa kana akka dhaabuudhaaf jechaadha. Abbaa isaatti waaqayyoon yookiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka huccuu isaa irraa qaddade yookiin immoo kutee itti ergamulliseen booda mana kiristaanaa irraas akka foo'u barattootni isaa lamaanis Akilaasii fi Iskindroos isarraa akka of eeggatanillee itti himee ture jechaadha. Kanaadhaaf jechaadha yaa'iin Niqiyaa kan taasifame barnoota duraan mana kiristaanaa keessa hin jirre barumsa haaraa kana Aariyoos mana kiristaanaa keessatti gaafa inni lallabuu eegalu barumsi kuni sirrii miti jedhameeniitoon gorfamee deebi'uu waan hin dandeenyedhaafi bara 325tti bara mootii Qosxonxinos moo'etti jechaadha. Hayyoonni 318 magaalaa Niqiyaa jedhamtu kanatti walitti qabamanii jechaadha. Innis ni gaafatame jechuudha. Mee barumsi kee maalidha waa'ee Kiristoos irratti gaafa jedhamu ilmi yookaan Yesuus Kiristoos uumamaadha. Garuu uumamtoota hundumaa ni caala. Abbaa fi ilma isaati waaqa isaatidhas abbaan immoo waaqa isaatidhas yookiin immoo uumama isaati ilmi jedheeton barsiisatii ture jechuudha.
Kana yaa ta'u malee bara nama ta'umsaa yookiin immoo bara inni foon uffatetti ajajamuuf qabsuudha cimaa taasiseenii Waaqayyo biraa eebba fi kennaa fudhatee akka dhugoomtotaa fi wareegamtootaa hirmaannaa waaqummaa argate. Eenyu Yesuus Kiristoos jedhee sagalee shakkiisaa dhageechise. Yeroo kana daaqonii ta'eetuun yaa'ii sanarratti kan argame qulqullichi Atinaatiyoos ka'eetuun kitaaba qulqulluu bu'uura godhate ilmi uumamaa osoo hin taane inni mataan isaa uumaa akka ta'e nama yoo ta'e illee waaqummaan isaa kan hin hir'anne yookiin immoo kan irraa hin hanqanne akka ta'e bal'inaan ibsuudhaan afaan isa qabachiisee Aariyoos barumsi ganiinsa isaa irraa akka deebi'u gaafatameetuuni gaafa deebi'uudha didu yaa'ii kanarratti Aariyoosiin mana kiristaanaa irra fo'anii jechaadha. Yaa'ichis kadhannaa amantaa qopheesse jechuudha. Waaqayyo abbaatti ni amannaa, ilmatti ni amannaa jechuudhaan ilmi kunis immoo samiirraa kan bu'eedha. Akkasumas immoo samiirraa bu'ee dubroo maarrame irraa kan dhalateedha. Akkasumas immoo kan cuuphameedha. Kan nuuf jecha rakkateedha. Kan nuuf jecha du'eedha. Kan nuuf jecha du'ee du'a ajjeesee du'aa ka'ee gara samiitti ol ba'e lammatas deebi'ee ni dhufa jechuudhaani. Kadhannaa amantaa kana qopheessanii tura abboonni kun xumuran jechaadha. Kanaan dabalatatti abboonni asirratti yaa'ii kanarratti dhimmoonni isaan laalan jiru. Keessattuu waa'ee aangoo phaaphaasotaatii fi akkasuma kutaa lallabaatiin kan wal qabatu. Isaan dabalatattis ammooti waa'ee guyyaa kabaja ayyaana Faasiikaatiin wal qabateetis yaa'ii kanarratti murtii dabarsanii jiru jechaadha. Yaa'iin lammaffaan taa'ame akka bara kiristaanaa keenyatti bara 381tti Qusxinxiniyaatti taa'ame jechuudha. Yaa'ii Qusxinxiniyaa jedhamuudhaan beekama yaa'in inni lammataa kun jechaadha. Aariyoos itti aanee ta'uun Maqdooniyoos kan jedhamudha jechaadha. Inni immoo Sillaasee sadan keessaa hafuurri qulqulluun uumamaadha qaamas hin qabu jedhee barsatii ture. Kanaaf jecha abboonni yookiin hayyoonni mana kiristaanaa 150 ta'an bara 381 magaalaa Qusxinxiniyaatti walitti qabaman jechuudha. Qulqulluun Xiimotewos amanamummaa waaqummaa hafuura qulqulluu abbaa fi ilma wajjin akka tokkummaaf sadummaan galateeffamaa ta'e kitaaba qulqulluu keessa caqasuudhaan yaa'ichaaf ibseetuun Maqdooniyoos barumsa seexanaa kanarraa akka deebi'uuf gaafatame waan dideef yaa'ichi isaa fi barumsa isaa mana kiristaanaa irraa fo'ee xumure jechaadha. Isaanis keewwatoota 5 hundee amantaatirra yookiin immoo kadhannaa amantaatirra jiru sana geechisuudhaan xumurame jechuudha yaa'ii suni. Yaa'ii sadaffaa mana kiristaanaa keenya fudhattu jechaadha. Yaa'ii Efesoonii. Yaa'iin Efesoon kan gaggeeffame bara 431 jechuudha. Nisxiroos jechuudha shakkii kana kan kaase Yesuus Kiristoos qaama lama amala lama qaba jechuudhaan barsatii ture. Giifti Maariyaam irraa kan dhalate nama qofaadha. Jechi hamma cuuphaadhaan irra bulutti ilmi Maariyaam bultii jechaa ta'uudhaaf dhalate. Kanaaf Maariyaam deessoo namaadha malee deessoo waaqaa miti yookiin immoo hin jedhamtu jechuudhaan barsiisaa ture jechaadha. Kana barsiisatti yeroo turetti naannoo bara 431tti jechaadha magaalaa Efesoonitti bakka phaaphaasonni 200 argamanitti addunyaa irraa phaaphaasonni kunniin bakka walitti qabamanitti teessoo Maarqos irratti paatriyaarkii 24ffaa kan ture abbaan keenya qulqullichi Qeerloos yaa'ichaa fi yaa'ichi jechaadha. Kiristoos amalummaa tokko qaama tokko ta'uusaa fi giiftii Maariyaamiin ammoo deessoo waaqaa ta'uu ishee dhugaa bahanii Nisxiroosiif barumsa isaa fo'uudhaan yaa'ichas xumuranii jiru jechaadha.